Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Egaa guyyaa har'aallee xiinxala keenya kan kutaa 10ffaadhaan wal qabatu qabannee dhufneeti jirra. Xiinxala keenya kan kutaa 10ffaadhaan wal qabatu kan har'aa keessatti wantoonni nuti ilaallu kan asii gadii kana fakkaata. Filimni Kurulus Orhaan kan torbee kanaa ni dhufa yookaan kutaa 10ffaan ni dhufa kan jedhamu kan dubbannu ta'a viidiyoo har'aa keessatti. Akkasuma Usmaan Bey kutaa 10ffaa kana keessatti du'aan ni boqota kan jedhamullee kan waliin dubbannu ta'a. Akkasuma odeeyfannoolee haarawa tokko tokko waa'ee filima Khaalid ibn Waliidiin wal qabatee kan waliin dubbannu taha. Kanumaan wal qabatee Mahammad Boozdaagilleen akkasuma namoota tokko tokko warra kaameeraa waraaban hojiirraa akka ari'ee jirullee ni dubbata. Maaliif akka ari'ellee kan waliin dubbannu taha. Kanaaf turtiin keeysan nu waliin haa ta'u isiniin jenna. Egaa asumaan warroonni chaanaala YouTube Oro Record 100K dhaaf haarawa taatan Chaanaala keenya subscribe godhachuudhaan mallattoo notificationaa kana banaatii all irra kaa'adhaa isiniin jenna. Kanumaan wal qabatee warroonni biyya keessa jirtan viidiyoo keenya kana VPN banachuudhaan akka nuu daawwattan asumaan isin gaafanna. Kanaaf viidiyoo keenya like godhuudhaan jalqabaa isiniin jenna. Intiroo gabaabaa booda walitti dachaana.